ሰላም ሰላም፣ እንዴት ናችሁ እህቶቼ ወንድሞቼ? ደህና ናችሁ? አለሁ እግዚአብሔር ይመስገን። እንዴት ናችሁ? ኧረ በስመ አብ ደስ ብሎኝ ነው መጣ። ደስታዬ ደግሞ አብረን እንድንደሰት አብረን ደስታችን እንድንካፈል ነው የመጣው እና የወላችሁ በጣም የሚያምር ቄጠማ ማለት ነው። የወላችሁ እዩ እዩ፣ ደስ ሲል ማለት ነው። በጣም ሲያምር እዩ። የምሬ ነው የምላችሁ። ልክ እናንተ ስደት ላይ ስትሄዱ በቃ እኔ እንጃ እውነት ምን ብዬ ነው የምነግራችሁ። እና ብታው እዚህ አይቼ የአገሬን ቄጠማ ነው እያስታወሰኝ ማለት ነው። የምሬ ነው የምላችሁ። እና እንዲያው እዚህ ሀገር ቄጠማ አለ ወይስ እዚህ ሀገር እርጥብ ሳር አለ ብዬ ነበረ። ዛሬ ወጣ ብዬ ከልጆቹ ጋር ብታው ኧረ በስመ አብ እንደው በደስ ብል ማለት ነው። እና ደግሞ አማርኛ እንደ ቁምጣ ያጥረኛል እንዳስቁብኝ እና እንደዛ እላችኋለሁ ወገኖቼ። እንዴት ናችሁልኝ? ደህና ናችሁልኝ? አለሁላችሁ እግዚአብሔር ይመስገን። ደስ የሚል ነው ቦታ። ይሄ ቦታ ደግሞ የት ነው ካላችሁ ብታው ሲያምር የት ነው ይሄ ቦታ የት ነው የምትሉ ከሆነ እዩ፣ ደስ አይልም? እዩ እዩ ብቻ ተመልከቱ። ደስ የሚል ቦታ ማለት ነው። የምር ይሄ ሁሉ ሳር ነው እንግዲህ አስቡ፣ ሲያምር በዚህ በሙቀቱ ይሄ እርጥብ ሳር መኖሩም በጣም ይሄ ውሃ መኖሩ እኮ በጣም ብዙ ጥቅም አለ። እናንተ የምሬ ነው የምላችሁ ይላችሁ ሲያምር የምሬ ነው በጣም ነው የሚያምረው። እና እዚህ ቁጭ ብዬ ወይኔ ብዬ ሀገሬ ትዝ አለኝ። የምሬ ነው የምላችሁ። እንደዛ እላችኋለሁ። እና እንዴት ናችሁልኝ? እናንተ ደህና ናችሁልኝ? የበረታችሁልኝ እህቶቼ ወንድሞቼ አላችሁልኝ? እኔ አለሁላችሁ። የላችሁ ደስ የሚል ቦታ እንዴት እንደሚያምር እዩ። ይሄ ደግሞ ቦታ የት ነው? ይሄ ሀገር ደግሞ የት ነው የምትል ከሆነ እነግራችኋለሁ። ግን አበረታቱኝ፣ ጠንክሪ፣ አይዞሽ፣ በርቺ በሉኝ፣ አጠንክሩኝ እህታችሁን እና በጣም ደስ የሚል ቦታ ነው። ይሄ ቦታ ደግሞ የት ነው የምትሉም ከሆነ እነግራችኋለሁ ማለት ነው። የምነግረው ነው የሚሆነው ማለት ነው። እና ይሄ ቦታ ዱባይ ይባላል ማለት ነው። ግን በጣም ደስ አይልም? እስቲ ደስ ይላል ካላችሁ comment ላይ አዎ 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 በሉና አበረታቱ፣ በርች በሉኝ። አዎ እኔን ደግሞ አዲስ ቦታ ካገኘው ደግሞ የሚያምር አዲስ ነገር ካለ ደግሞ ያሳውቃችኋለሁ። እና በጣም የሚያምር ማለት ነው። የምሬ ነው የምላችሁ። እኔ ደስ ብሎኛል። እኔ ግን በጣም ይኸውላችሁ እኔ ተቀምጬበት ማለት ነው ተቀምጬበት የሀገሬ ሰሃራ አስታወሰኝ፣ የሀገሬን በዓል አስታወሰኝ። በቃ እኔ እንጃ ያላስታወሰኝ ነገር የለም ማለት ነው። እዚህ ላይ ቁጭ ብዬ ብታው እና በጣም ነው የሚያምረው እና እንደዛ እላችኋለሁ። እና ና jajjabaadha Oromoota koo jajjaboota koo na jabaadha na jabaadha isinin jedha እና na jajjabeessadha. መቼም warri ስደት irra jirtan hin beeytan warri biyya hambaa jirru kun immoo yoo መቼም በተራ በተራ እኮ waliin jajjabeessine ተራ ተራ yoo waliin jajjabeessine huma faayidaan keenya homaayyuu bu'aan qabu. Gaafa rakkadhee miidiyaa kanarratti u'uu yaa biyya nana gargaaraa jedhe isinitti boo'e wayyaa hin wayyu. Mana saniif immoo iyyuti wayin taphannaa na jajjabeessadha jajjabaadhaadha. እና baay'ee namatti tola isinin jedha እና iyyuti dhugaa isinin jedha baay'ee baay'ee ስደት jechuun baay'ee ulfaata እና በጣም ማለት ነው። በጣም የምሬ ነው። እና ስደtiin immoo iyyuti warri biyya hambaa jirtan hin beeynaa hin beeytanii maal ammam akka ulfaatu maal ammam akka irra jirru akkamiin akka irra jirru hin beeyna waan ta'eef immoo sin immoo bakka kanatti jajjabaadhaadha እና alaamaa biyyaa baaneef alaamaa biyya keenyaa baaneef guuttachuu qabna irra ga'uu qabna እና waan biyya keenyatti deebi'uu dandeenya. Biyya keenya dhufnee yommuu biyyi keenya akka irra jiru baay'ee waa hunda dhaga'uu dandeenya waan ta'eef እና jajjabaadhaadha. እና dhugaa isiniin jedha birrii keessan hin abaakkaninaa birrii keenya hin abaakkannu bakka jirrutti birrii keenya qusannoo godhadhaadha. እና isiniin jedha jajjabaadhaadha. Nana jajjabeessadha. አይዞሽ jabaadhu naan jedhaadha. እና Baay'ee baay'ee ulfaata sinin jedha, dhugaa sinin jedha, biyya ormaa jechuun yoo na ani inja dhugaa kana jedhee ibsuudhaaf illee baay'ee tokko namatti ulfaata. Nana jabaadha isinin jedha. Akkami bootan kun dassa isinin jenne mee laalaa dhugaa isinin jedha. Ana garuu baay'eesaa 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 dasna jedhee in baay'eetti jechuudha. Innaa bootan kun immoo yuuti Dubaay jedhama. Na baay'eesaa bareeda isinin jedha. Dhugaa isinin jedha, ana baay'ee tokko dasna jedhe, dhugaa rabbii baay'ee jechuudha. Na baay'eetti dasna jedhee, na jajjabaadhaadha. Naaf galatoomadha. Nana jajjabeessadha, dhugaa umaayyuu kiffiyyaan qabu. Maaliif share godhaadha, comment godhaadha, complete godhaadha. Na kiffiyyaan qabu ittiin kaffaltan sin jalaan dhumu wanna ta'eef, dhugaa sinin jedha. Nuyi Oromoo keenya jechuun baay'ee walitti cakkannaa, baay'ee walitti hammaannaa, hamaa irratti wal eeynaa. Sila saniif immoo yuuti jabaadhaadha. Na akkasi sinin jedha. Na share naa godhaadha. Na comment illee like illee naa godhaa isinin jedha. Innaa bakkeen kun immoo yuuti akkamii bootan isaa hin bareedu naan jennaanis, kunoo akkana jira isinin jedha. Baay'ee isaa bareeda, baay'ee isaa namatti tola. Bootichi baay'ee baay'ee dhugaa isinin jedha. Dhuguma das tokko na jedhe dhugaa. Maaliif bakka biyya koo na yaadachiise mayiri kun, dhugaa isinin jedha. Qeexamaa fakkaata, das nama jedha. Innaa akkaatti isinin jedha, har'a immoo isa kanaanan dabarsee isa kana fakkaataa dabarsuun kooyin jedha, baay'ee das na jedhe. Innaa dassitaa koo immoo yuuti na waliin takaaffalaadha isinin jedha. Na jajjabaadhaadha, jajjabeewwan koo, na xanakkaraadha, xankaarrawwan koo, na obbolaayyan koo, na jajjabeessadha isinin jedha. Na akkas isinin jedha, dhugaa isinin jedha. Innaa dhugaa biyya keenya bahuun hin oolle wanna ta'eef immoo yuuti hanga biyya keenya baane immoo yuuti bakka alaamaa irraa baane san immoo yaadannee alaamaa biyya keenyaa san bakka, maaliif biyya keenya yoo ta'e kinoo isuma dhageechan. Amma mee Itoophiyaan akkami hojjettanii nama gaafattanii waan gaarii isinitti himu namni, dhugaa isiniin jedhaan. Kuni akkanaa, wanni hundumtuu waddadee, wanni hundumtuu kana ta'ee, wanni hundumtuu akkana jedhan. Akka biyya keetitti hin galle si godha malee namni akka biyya keetitti galtu sin barbaadu. Maaliif ati biyya ormaatitti akka gubattuuf jechuudha. Sila saniif immoo sin oduu namaa sin dhaga'inaati hojii keessan hojjetadhaadha, jajjabaadhaadha, birrii keessan hin abaakkaninaadha. Innaa birrii keessan qabadhaatii biyya keessanitti hin galaadha isiniin jedha. Ana garuu dhugaa baay'ee isaa natti tole, baay'ee isaa das na jedhe. Innaa mooyyuti na jajjabaadhaadha, jajjabeewwan koo isiniin jedha, akkasitti isiniin jedha. Inna እናንተ ታዲያ mayri kun immoo yuti baay'ee das nama hin jedhuure. Inna das nu jedhee wayin das nu hin jenne comment irra naa teechisa. Inna ana garuu yuti dessitaa koo akkana waliin dabarsitaniifanii isiniin jedha. Nana jajjabaadha, baay'ee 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 sin jaaladha immoo yuti hin beektan macheen ammam sin jaaladhu. Inna akkasii sin jedha, dhugaa baay'ee isaa ulfaataa biyya hambaa jechuun yoo baay'ee tokko jechuudha. Innaa biyyi hambaa kun immoo yuti dubbatamee sin dhumu, haasa'amee sin dhumu wanna ta'eef naa jabaadhaa. Naa akkasii sinin jedha, jajjabeewwan koo, share illee godhaadha. Naa akkasii sinin jedha, nana kumaallaa jirta sinin mee maal fakkaata biyyi hambaa kun? Biyya keenya wayya moo as nu wayya asinin jedhanna? Isarras miti, baay'ee dhuga amma immoo bara kana baay'ee in ulfaataa, muuqatii qabaa biyyichi, baay'ee muuqatiin isaa. Dubaay jechuun warri Dubaay jirtan hin beeytanii. Innaa dammoo muuqatii baay'ee haylanyaadha, amma baay'ee ulfaata. Baay'ee isaa isinin jedha, baay'ee ulfaata yoo muuqatii isaati isinin jedha. Innaa tamasgeen, dhugaa isin jedha, maaliif fayyaa qabaannee har'a bakka yaanne ga'uun keenya wanna fayyaa qabaanneef. Isti. Nama karaa irratti hafee waa meeqa ta'ee innaa isa isallee bakkee garaa of hin geenye nama meeqatamatu jira gisee har'aa nasi kaffaasisu nasi hammaasisu waa baay'ee jira waan ta'eef innaa jajjabaadha isinin jedha. Innaa sila saniif immoo birrii keessan hin balleessinaadha, qaqqabadhaadha, birrii keessanii hin jettanii birrii keessan of jalaan galaafatinaadha. Innaa akkas isinin jedhaa jabaadhaadha. Innaa na jajjabeeffadhaadha. Obboleettii teessan jajjabeessadha. Ayizosh, jajjabaadhu jedhaanidha. Innaa sila saniif immoo yoo jajjabeessitanis immoo homtuu isinirraa hir'atu immoo isinin jedha. Innaa akkasii jajjabaadha, jajjabeewwan koo. Akkasiin jedha. Innaa dhugaa qaalaatiin qabu, dessitaan har'a qaalaatiin qabu isinin jedha. Qaalaatuma tokkoyyuu hin qabu. Himeeyyuu hin fixu isinin jedha, dhugaa baay'ee isaa na jedha na garuu yuti. Innaa biyya koo tizzitaa biyya koo na dhageechisiise isinin jedha, baay'ee baay'ee namatti tola isinin jedha. Innaa share mooyyutii hin irraanfatinaadha. Commentillee godhaadha. Share share godhaadha. Like godhaadha. Innaa jajjabaadha, korommoottaan koo, jajjabeewwan koo isin jedha. Honnaa fayyaanaaf taa'adha. Dessitaa kun mooyyutii sirrattaa irraanfatu naan jedha isinin jedha. Sinan jaaladha. Na jajjabeessadha. Dammoon irraanfatina sinifan dhufa immoo addis nagarii yoon arge immoo fideeta sinii dhufa kaa, jajjabeewwan koo. Innaa share godhuun irraanfatinaadha. Like godhuun irraanfatinaadha. Biyyaa keessan naa ta'aadha. Na jijjiraadha, jajjabaadha, jajjabeewwan koo. Mee ilaalaa, ilaa. Dubaay koo tsiddittaan jirti, ilaalaa mee. Muuqatii isaati malee hin bareeddi, mayra qabdi, qeexamaa qabdi, dhugaa sinaasisti. Tizzitaa biyyaan namaa fidi. Dhugaa baay'ee dasna jedha. Naanaa jajjabaadha, jajjabeewwan koo isin jedha. Sin gaabbate mooyyutii qeexamaa kana.